magalad redawati rayan itsawayani halkan idaa dargaggoota oromoo hedduu guree hidhuun dhagaan united states labsii yeroo muddamaa mootummaan itoophiyaa labsitee cimsitee hammormite tahuu beeksif mootummaan suudaan baqattoota oromoo sababoota garagaraatiin adamsitee hidhuu cimsitee itti fufuurratti argam akkam jirtan daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatama oromiyaa miidiyaan sorki raaduu isiniif qabna odoo irraati wajjinan faayizaa ilaasi turtiin teessan wajjin haatu isiniin jenna. Godina Baalee Aanaa Saweenaatti jiraattonni gamtoota qillisaa fi haxaawwii irraa weerara humna addaa naannoo Somaaleetiin buqqaan beelaa fi hoongeedhaan gammoojjii keessatti dararamaa jiraa jiran. Loltoonni kunneen bakka amma jiranittis dhukaasa irratti banuudhaan hawaasa tasgabbii dhorkataa akka jirnes himame Usmaan Baayyuu dabalata kan akka ittiin ibsinu dhiyeessa. Godina Baalee Aanaa Saweenaatti jiraattonni weerara poolisoota addaa naannoo Somaaleetiin qeefii qabeenya isaaniirraa buqqaan rakkoo jabduu keessa jira jedhan. Waraana nurratti baname jalaa baqannee gammoojjii keessatti beelaa fi hoongeen dararamaa jira kan jedhan jiraattonni kunneen bakka amma qubannee jirruttis hidhattoonni Somaalee guyyaarraa dhukaasa nurratti banuun tasgabbiin dhoowwaatiin jiru jechuun dubbataniiru. Erga qe'ee isaaniirraa buqqa'uun achuma aanaa Saweenaa ganda gololee jedhamu gammoojjii keessa qubataniiti gargaarsa isaaniif godhame akka hin jirree fi nyaataa fi bishaan dhugaatiillee dhabanii gaagamni guddaan isaanirra gahaa akka jiru buqqaatonni kunniin Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiru. Jiraattonni buqqa'uun kunneen gandoota akka Basaqaa, Harabaayyoo, Teechoo Harree, Hara Yaalaa, Qooqa, Burii, Gurraa, Yaalaa fi Garba Jeedalaa irraa kanneen buqqifaman akka ta'an asiin dura gabaasuun keenya akka yaadatamudha. Akka jiraattonni kunneen jedhanitti raayyaan ittisa biyyaa wayyaanee kan naannawa san qubatee jiru weerara kana uummata irraa ittisuu dhiise as deebi'ee hawaasa nagaa doorsisaa jira jechuun komii qaban dubbataniiru. Dura sallahaa irraa nu kaase itti aantii burii irraa nu kaase itti aantii qillisa irraa nu kaase tarfa irraa nu kaase jeedala irraa nu kaase dambi irraa nu kaase bakki irraa nu kaase amma qooqaa gura irraa nu kaase lafti teenya lafa sana abbaa keenya ajjeese biyyaa keenya ajjeese jaarsa keenya ajjeese ilma keenya ajjeese akaakayyuu keenya ajjeese adaanayyuu keenya ajjeese nutti jira amma garee gara gali bakka nu tetteen diina diina caalu makal kaayan ka ittiin dheengadde ijjatee jiran gurra keenya ittiin dhageessan. Ka ilmi keenya faana kunoo horii keenya irra deeme jennaan ilma keenya nama sadii jala harcaase isaan innuu diina caaloon nurra jira isa ifirraa eegna ogaatiin ifirraa eegna ka ifirraa eegnuun beeku biraan bahii dabri ka qotannu hin qabnu bakka obaafannu hin qabnu bakka oollee bullu hin qabnu mana hin qabnu wanni isin nu gaafataa jirtan ka isin argaa jirtan taana dura bishaan dheengadda hin dubbattan ka bootti isin hin dhufa jirtan ka dheebuu asitti dhumatti jiru asitti nu raranii ambaagatti nu raranii daangaa nu godhanii dallaa nu godhan sun nu dhufanii ka kaleedhe artitti lama dhufan ka dheengadda artitti lama dhufan ijateen nan garra kookkaan tokko kanta keenya kanatti nu dhufee homaa kun irraa nu gaafatan illee hin qabdu waan irraa nu boochiftan illee hin qabdan ifirraa nu dhiisa waan ganama halkan nutti taphattaniif hin qabdan nu wanni takka ka qoonqorraa ka bishaan irraa argatutti hin jiru ka lafa teennaa duraan dhabe ka lubbuu teennaa gara yaanu beeknu akka re'ee waraabichi boollatti marsetti asitti nu marsanii asitti nu gatutti jira. Buqqaatonni kunneen itti dabaluun dhaamsa uummata Oromoo biyya keessaa fi biyyoota alatti argaman hundaaf dhaamaniin gammoojjii keessatti bishaan dhugaatii fi waan nyaatanillee dhabuun dhibee fi gadadoof saaxilamanii akka jiran ibsuun hawaasni Oromoo gargaarsaan isaan cinaa akka dhaabbatan dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Oduma walfakkaatuun achuma godina Baalee Aanaa laga hidhaa ganda fiig jedhamutti kanneen qubatanii jiran namoonni qe'ee fi qabeenya isaaniirraa weeraraan buqqaan sababa beelaatiin dhibee garagaraatiif saaxilamanii lubbuun namootaa darbaa akka jirtu himameera. Gargaarsi hawaasaan uummata kanaaf godhamaatiin ture hunda wal ga'uu dhabuun gaagama jabduu keessaa akka jiranidha kan gabaafame. Sababa beelaa fi gargaarsa yaalaa dhabuun namni tokko kan maqaan isaa Jamaal Mohaammad Boruu jedhamu lubbuun isaa kan darbite ta'uu maddeen keenya ibsaniiru. Magaalaa Dirreedhaatti raayyaan ittisa wayyaanee halkan idaa dargaggoota Oromoo hedduu guree hidhuun dhagaam. Duulaa lagannaa gabaatiin wal qabate asiin dura sabboontoonni hidhaman nama 200 ol ta'an hanga ammaatti akka hin hiikamin maddeen gabaasan Usmaan Abdulla Xiif akka itti aansuuf dhiyeessu. Raayyaan ittisa wayyaanee dhugaa sanyii Oromoota irratti raawwatu baadiyyaa fi magaalota Oromiyaa hedduu keessatti cimsee itti fufee jira. Sabboontota dhiibbaa sirna baay'irree balfanii magaalaa Dirree dhawaatti qabsoo haqaa taasisan raayyaa ittisaa kanaan kan adamfamaa jiran tahuu maddeen addeessan. Raayyaan ittisa biyyaa dhiibbaa sabboontota magaalaa Dirree dhawaarraan gahu duula gabaa lagannaa godhameen wal qabsiisee kan jabeesse tahuun beekame. Ilmaan Oromoo dhiibbota lakkaa'aman kunneen sababa duula gabaa lagannaatiin butamanii mana hidhaa mabraatti darbataman keessaa hamme tokko eega gara jabummaan adabbiin garagaraa irratti raawwatamteen booda gadi lakkifamuun ifa. Ta'us garuu dargaggoonni Oromoo 200 ol tahan ammallee mana hidhaa gaziiraa keessatti dararamaa jiraachuu jiraattonni dubbatan. Dhiibbaan jiraattota magaalattii irra gahaa jiru labsii yeroo muddamaa fuullee as ol ka'uu keessa beektonni himanii araddaa duwwaas akka malkaan jabduutis rakkoo raayyaa ittisaa kanaan dhuunfatamuu himan.
kun kanaan osoo jiru raayyaan ittisa wayyaanii halkan idaa magaalaa Dirree Dhawaa araddaa duwwaa 8 fi gantoota biraa keessaas dargaggoota Oromoo sababa hin beekamneen qaqqabanii gara mana hidhaatti fe'aa buluu maddeen saaxilan. Diin uummata Oromoo kan ta'e addatti namni cimsee akka kana Oromoota irratti raawwataa jiru caasaa nageenya araddaa duwwaa 8 keessa kan jiru komaandar Tashoomaa akka ta'es maddeen OMN itti himan. Dhiibbaan sirna wayyaaneettiin Oromoota magaalaa Dirree Dhawaa irra gahaa jiru hatattamatti dhaabbachuu qaba. Santa hubannaan warraaqsa jabaannaanichatti dhoohu akka danda'u qeerroon akeekachiifti. Guutuu Oromiyaatti simannaan gootota Oromoo mana hidhaa mootummaa wayyaanee irraa hiikamaniif taasifamaa jiru cimee itti fufuu irratti argama. Godina Qeellam Wallaggaa aanaan Daallee Waabaraa fi aanaa Gaawwatti qeerroon naannichaa gootota mana hidhaa irraa hiikaman shan weellistuu seenaa Salamoon Dabalatee simannaa waan gaggeeffameef akka jiru jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif himan dabalata gabaasa kanaa Mohaammad Fantaaleetu dhiyeessa. Oromiyaa aanaalee fi magaalota garaagaraatti simannaan gootota manneen hidhaa mootummaa Itoophiyaa irraa gadi dhiifamaniif taasifamaa jiru haala boonsaa ta'een cimee itti fufuurratti argamamu. Weellistuu seenaa Salamoon kan waggaa tokkoo fi baatii muraasa mana hidhaa maakkalaawii fi qilinxootti dararamaa turte dabalatee gootota shaniif godina Wallagga Baharraa jalqabee hanga Qeellam Wallaggaatti simannaan ho'aan hawaasa bal'aan geggeeffamaa fi akka ture maddeen OMN timan. Simannaan kunis Wallagga Bahaa magaalaa Naqamtiirraa jalqabee gootonni hiikaman qeerroo fi qarreen dabaalamanii hanga Wallagga Lixaa magaalaa Gimbiitti haala bareedaadhaan iyyoo milkaa'u qeerroon Qeellam Wallaggaa aanaa Daallee Wabaraa magaalaa Qaaqee Caanqaa fi aanaa Gaawoo Qeebbee immoo gara Wallagga Lixaa magaalaa Gimbiitti maluun gootota mana hidhaa wayyaanirraa qabsoo uummata bal'aatiin hiikaman bifa hawwataan simataa akka oolan maddeen ibsanii jiru. Hawaasni naannichaattis immoo gootota mana hidhaarraa hiikaman simachuudhaan gammachuu qaban ibsataa oolanii jiru. Sirni simannaa kunis magaalaa Gimbiirraa ka'uudhaan ammas gara Qeellam Wallaggaatti imala taasisuun gootota mana hidhaarraa hiikaman kana hawaasa nagaa gaafachiisuuf injifannoo qeerroo argameef gammachuu walii qooduun kan itti fufu ta'uunis hubatamee jira. Yuunaayitid Isteetsi labsii mootummaan Itoophiyaa labsatee cimsitee hammoormitu ta'uu akeekachiifti. Ejjannoon mootummaa Ameerikaa kun hariiroon yeroo dheeraa sirnichaa waliin qabdu laaffisuuf kan agarsiisudha jedhama. Gama biraatiin Itoophiyaan bulchiinsa humna waraanaa jalatti kufaa jirti kan jedhan xiinxaltoonni kun akka dhugoomuuf qaamni kamuu hayyamuu akka hin qabnes gaafataniiti jiran. Yihuun Angadaa immoo akka itti aansisan dhiyeessa. Sirni abbaa irree Itoophiyaa labsii yeroo muddamaa baatee ja'aaf turu labsachuun biyyatti bulchiinsa command postii humna waraanaan hoogganamu jalatti bulchuuf murteeffachuunsaa battala dhagaame irraa eegalee biyya keessaa fi ala mormenii jabaan irratti dhagaamaa jiraachuun beekameera. Qaamolee adda durummaan labsii yeroo muddamaa sirni abbaa irree biyyatti labsate kana morman keessaa immoo imbasiin yuunaayitid isteets finfinneetti argamu isa tokko. Imbasiin yuunaayitid isteets dhimmicha ilaalchisuun ibsa kaleessaa baaseen rakkoolee biyyattii mudatan furuuf labsii yeroo muddamaa labsuun furummaatan ta'uu jedhe. Rakkoon biyyattii keessatti mul'atu nuunis nu yaaddessa. Rakkoolee mudatan furuuf garuu walabummaa lammiilee dhugoomsu malee walabummaa lammiilee mulqachuun falamiti jedheera ibsii imbaasichaa. Labsichi mirgoota bu'uuraa kanneen akka mirga walitti qabamuu fi yaada ofii bilisaan ibsachuu lammiilee kan uguru ta'us eeruun tarkaanfii mootummaan Itoophiyaa fudhate cimsee kan mormu ta'uu ibseera. Rakkoolee biyyattii mudataniif uggura osoo hin taane marii fi adeemsa siyaasaa hunda galeessa qaama mara hirmaachisatu furmaata ta'aa jedhe. Labsiin kun hidhamtoota siyaasaa hidhaasii gadi lakkisuu dabalate tarkaanfilee dirree siyaasaa biyyattii bal'isuuf dhiyeenya fudhatamuu eegalan gatii kan dhabsiisu ta'uus ibseera. Mootummaan Itoophiyaa tarkaanfii fudhate kana irra deebiin akka ilaalu rakkoo biyyattii maqsuufis marii fi adeemsa siyaasaa dirree dimokiraasii bal'isuu irratti akka xiyyeeffatuuf hubachiiseera. Ibsi imbaasichaa kun kan yeroo kamiyyuu caalaa ejjennoon jabaan kan irratti mul'atudha jedhu xiinxaltoonni. Kunis hariiroonni jabaan yuunaayitid isteets sirna abbaa irree Itoophiyaa faana qabdu daran laaffataa dhufuusaa agarsiisaa jedhan. Kun ta'uun ammoo kufaatii sirnicha ariifachiisuu keessatti qoonni qabaatu salphaa hin ta'u. Ministeerri raayyaa ittisaa Itoophiyaa Siraaj Fageessaa ibsaa sanbata miidiyaaleef kennaniin labsichi baatii ja'aaf kan turu ta'uu barbaachisummaan isaa ilaalamee baatii afuriif dheerachuu kan danda'u ta'us dubbataniiru. Itoophiyaan xumuraa baatii onkoloolessaa bara 2016 irraa eegalee ji'oota 10 labsii yeroo muddamaa jala turuunshees ni yaadatama. Qabiyyee labsii bifa haaraan sirnichi labsate irratti namoonni yaada kennan akka jiranitti labsiin bifa haaraan dhufe kun ammoo kan duraaniirrayyuu ukkaamsaadha jedhu. Hojiirra oolmaa isaa hoogganuun walqabates naannoleen keessatti qooda akka hin fudhanne taasifameera. Gama biroon qophii labsichaa keessatti qoonni mootummaa naannoo Oromiyaa ifatti mul'achuu dhabuun dhimma gaaffii uumee darbedha. Labsichi guutummaan guutuutti olaantummaa waraanaa fi tika biyyattiin akka hoogganamu taasifamuun ammoo biyyattiin bulchiinsa humna waraanaa jalatti kufaa jirti sodaa jedhu hordofsiisa.
Mr. Mumi Haile Mariam de Salin, Angora ka unwil kabate, kamni biyeti keisati jijirama kabatamaat ugoon Sudan dauba ki chafo soab detamu. Angoni olanan bulchin sabiyeti kun ho ganoota warana sarni chan umpwatamu dandaa Sudan jat ukaamole gara gara ra agama tram. Kuntanana mo bulchin sasarna bahir rekambra kalatin humna waranaan ho ganamutu Ethiopia keisati ugoomu dandaa yanni jat us mballinan ka urrati argamam. Ethiopia ti ambasadra United States kantoran Herman Cohen imakana lalchisun iyaada kennanin Ethiopia keesati oso yaayin hundagaleesik amamara hirmaachise gama purmaata ti fidu eegamu bulchinsi abbaahirre humna waraanaan hoogganamu kan biyyoota giddu gala bahaabiratti mul'atu dhugoomu dandaa sodaa jedhuun qabaa jedhu kunammo biyyattiif kufaati guddaadha. Mootummaan Ameerikaa Ethiopia keesati bulchinsi abbaahirre kan biraan humna waraanaan hoogganamu akka dhugoomuuf hayyamuu hin qabuun iyaada Herman Cohen. Labsiin yeroo muddamaa mana maree ministerootaatiin labsamuunsaa himame kun guyyoota 15 booda mana maree bakka buutota uummataatiif dhiyaata jedhamee eegama. Labsiin kun dhiibbaan inni biyyattii irrattis ta'e hawaasa irratti qabaatu hubatame mana marichaan kufaa taasifamuu qabaan yaada qaamolee hawaasaa garaa garaarraa bal'inaan dhagahamaa jirudha. Labsichi rakkoo jiruuf furmaata miti. Qabsoon hawaasaas labsii kanaan hin danqamuun ammoo yaada dura ta'aa itti aanaa paartii koongirasii federaalistii Oromoo Obbo Baqqalaa Garbaati. Mootummaan Suudaan baqattoota Oromoo sababoota garaagaraatiin adamsee hidhuu cimee itti fufuurratti argama. Baqattoonni Oromoo Suudaan jiraatan humna poolisaatiin mana hidhaatti guuramanii dararamaa akka jiran OMN himanii dabalata gabaasa kanaa Muhammad Fantaalleetu dhiyeessa. Lammiilee Oromootis ta'ee lammiileen biyyoota biroo hireen baqattummaa mudatte akkuma gara biyyoota biroo baqatan gara biyyattii ollaa Itoophiyaa taate Suudaan baqachuun magaalota gurguddoo biyyattii Kaartuum Atbaraa fi magaalota garaagaraa keessa jiraatu. Haa ta'u malee Suudaan keessa baqattoonni tasgabbiin jiraachuu erga dhabanii waggoonni lakkaa'amuu jalqabanii jiru. Keessumattuu sababa mootummaa gabroomsaa wayyaanii kan amma raafama siyaasatiin reeqqisaa jiruutiin lammiileen Oromoo dachiyootaa dhaloota isaanii Oromiyaa gadi dhiisanii gara Suudaanitti baqatan yeroo yerootti rakkoo akkaan jabduu mudachuun haala yaaddessaa keessatti argamu. Sababa waraqaa eenyummaa eeyyama biyyattii keessa jiraachuutiin wal qabateen rakkoowwan baqattoota Oromoo Suudaan jiraatan irra gahaa ture bifa irra deddeebitiin gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Haa ta'u garuu baqattoonni ammas daranuu rakkoon itti hammaatu himachuu malee furmaanni waaran akka hin jirre ibsatu. Gurraan dhala 16 bara 2018 mootummaan biyyattii poolisa magaalaa Kaartuum keessa bobbaasuun baqattoota Oromoo hedduu fi saboota birootis mana hidhatti guuruun hiraarsaa akka jiru baqattoonni Oromiyaa miidiyaa niitoorkitti himan. Rakkoon sababni waan danuu waan badnaachuu fakkaatu biyyee waa'ee bitaataa kana walii qabsiisanii kan waan adda addaa hin jiru wanti ijoolleen baatii amma loori bahee jiru hanga ammaa keessa. Warri qabamillee sababoota naaf jiran yoo ta'an jiru ijoollee baay'ee qabame kan hin gadda makiinaa dhaabbatanii yoo galan maaluma sitti dhaqanii akkas yoo deegan ijoollee beekamtoota isaanii akkas naamina qabaatu wanti. Waan nama isaaniitti qabana poolisaa akkas mijeessanii waan itti muranii baran yoo ta'in baay'ee ba'uu baate teessisuudha maal dabarsuudha gara argamitti. Waa seerri jiraa wayii jira. Gara biyyaatti hin galchin. Gara biyyaatti akka filaa nama galchin argine garuu ammaaf asuma keessatti qabanii 7,100 akkasirraa qaxxaanii galakkisaaran. Akka yaadaa baqattootatti namoonni konkolaataatti fe'amanii mana hidhaa geeffaman mana hidhaarraa hiikamuuf immoo mallaqa biyya Suudaanii 7,000 kaffalama. Kaffaltiin waraqaa eeyyama biyyattii keessa jiraachuuf gara 2,200 ol dabaluun fi guyyaa guyyatti nama qabanii mallaqaan adabuun saamicha jabaase kan qaama mootummaatiin geggeeffamu ta'utu addeeffame. Kana malees xiyyeeffannoodhaan lammiilee Oromoo barbaadanii bakka hojiirraa qabu yeroo isaan dukkaanaa bitachuu gadi ba'an ukkaamsuu fi reebichaaf dararaa irratti raawwachuun kun durirra garmalee hammaachuu isaa odeeffannoowwan funaannanne ni mul'isu. Waajjirri dhimma baqattoota UNHCR guddichi magaalaa Kaartuumitti argamu rakkoo baqattoota kanaaf dirmannaa taasisan qabu. Baqattoonni Oromoo Suudaan keessa jiraatan rakkootti hammaachaa dhufe kanarraa baraaramuuf gara mooraa baqattoota baha biyyattiitti argamu shagaraaf dhaqanii galmaa'u akka qabanis sabboontonni Oromoo yaadachiisan. Walumaa galatti uummanni Oromoo rakkoo akkaan jabduu nuti baqattoonni Oromoo Suudaanitti argamnu guyyaa guyyaan keessummeessaa jirruuf falli keenya maaliin gaaffii lammiilee Oromoo Suudaanitti dararaa mootummaa biyyattiitiin hiraarfamaa jiraniiti. Hawaasni Oromoo biyya Afrikaa kibbaa magaalaa Johannesburg jiraatan walitti dhufuudhaan hiikamuu hidhamtoota Oromoo gammachuu isaanii ibsuu irratti argaman.
لميلين أورمو أفريكا كبا مغالا جوانسبرغ نانو مغالا ماي فيجام تجراتن هدومنا والتلفودان بفا أدتين بك جرانتين أمتوت أورمو تيف سيمن ناغم تاسساني تجراني جامي تبالتا غباسخنا بدر يوسف تليس هواسن أورمو أفريكا كبا هدومنا والتلفون هيكمو هدام توت أورمو فغم تشوساني إبسن لميلين أورمو أفريكا كبا مغالا قدو بيتي جوانسبرغ نانو ماي فيجام تجراتن والتلفون hidam tota oromo shira lagatin hidamani dararama turanifi murmi ummatan hikamanif bakajranti simanna gammachu godanifi jiru sabbontonne oromo afrika kibba sirna sena kabesa khanarra koda fudatan damsa garagara tokkuma oromo cimsanifi ademsa kapso bilisumma oromo akekan garagara dabarfatani jiru sagantan kun akka koppayu fi milkaw sabbona oromo fi abba kabenya oromo muce ahmad muce shora gudda tabatu isanis odesinu gayi fagoda halu makanan reo tahiddu fi t-shirti le garagara shantama ol arjomun sagantan kun bifadda tahin akka midagu taasisan obbo muche ahmad sura le hidam tota oromo kannen akka obbo bakkale garba obbo dajane tafa obbo gurmesa ayyanu fi obbo addisu bullala guddisani hojjatun mattansani kabaja fi deggar saisani kabanis mullisan lammilen oromo afrika kibba magala guddo biyette johannesburg targaman kannen sirna seena kabeessa kanarratti artistoonni oromoo sirbootan isaanii yeroo ammaa ummata keessatti akkaan jaalatamu kanneen akka caalaa bultumee fi jaafar yuusuf argamuun miira yaada ummataa funaanuu fi ummatas mirqaansaa akka turan gabaafamee jira. Egaa akkuma guyyaarraa daawwachaa turtan ummanni oromoo afrikaa keessaa amma waliin dabalatee gammachuu ibsachaa ture. Gammachuun kun immoo ijoollee dhiiga ilmaan oromootiin malee. Tooftaa diinni nuu baasee yookaan immoo dhiibbaa ummanni oromoo gaggeessan malee diinni keenya guguleetu kan isaan hidhamtoota siyaasaa kanaa kan mana hidhaa jedhuus jechuudha. Kanaaf yaanni ani qabu jira gama artiitiis irratti hojjechaa jirra karaa hundaanuu haga sabni keenya bifuutti wanti nuti ciifnu hin jiru jechuun barbaada. Duraan dursee gammachuu kiyya ibsachuun dura. Qeerroo biyya keessaa akkasumas uummata oromoo biyya keessaa aarsaa kaffalanii hayyoota keenyaa artistoota keenyaa uummata oromoo qaqqaalii mana hidhaati baasan galateeffachuu barbaada. Garuu warreen mana hidhaa keessatti hafaniifis ni gaddina. Akkasumas qeerroo lubbuu isaatti dhabee qaama isaa itti dhabee qaamaa hir'atee uummata oromoo qaqqaalii kana mana hidhaati nuu baasee. Immoo gadduun dirqama ta'a. Kanaafuu baga gammanne jenna. Qabsoon keenya taphaa bakkuun fi ammallee ilmaan oromoodhaaf kun sochoma ol ta'ee takka takkaan ta'uu fi duraan ta'uu gabbaasuudhaaf har'as boros duubatti hin jedhu qabsoon keenya itti fufti ammoo uummata oromootiin baga gammadanii. Qaamonni hawaasa oromoo afrikaa kibbaa sirna simannaa hidhamtoota oromoof taasifame kanarratti hirmaatan hedduunis. Dhaamsa gammachuu miiraan guutame bifa adda addaatiin dabarfatan dhumarratti sirnaaf irraa qindeeffatan gammachuun sooratanii nagayaaf gammachuun adda galan hawaasni oromoo afrikaa kibbatti argaman. Kana malees abbootiin amantaa walitti dhufuun hiikamu hidhamtoota oromoof gammachuu isaanii bifa addaa taheen ibsatanii jiru. Hidhaafi ajjechan uummata oromorra gahaa jiru arraa miti kan eegale kan jedhan namoonni yaada laatan kana dhaabsisuuf ammoo uummanni oromoo irree isaa cimsate. Falmaa haqaa mirga abbaa biyyummaa isaa dhugoonfatuuf itti seenee jiru daran finiinsuu akka qabus dhaamsa garaagaraa dabarsan. Daawwattoota fi dhaggeeffattoota keenya dhimma kanarratti gabaasaa bal'aa qindeessine sagantaa keenya gara fuula duraa keessatti kan dhiheessinu ta'uu garanuma isin deessifna. Tolegaa daawwattoota keenya kabajamoo oduun irraa qabnu kanuma fakkaata. Gama ogummaa teekniikaatiin Abdii Jamaal ture qophiilee OMN tannaaf toliin turtii gaariidha.